Namoonni beekaa Siraajiif yookiin immoo mucaa asirratti argaa jirtan kanaa rakkoo inni keessa jiru hubattanii rakkoo isaaniif waaqayyo kadhachaa turtanii amantaa qabdanii kadhachaa turtanii fi rakkoo keessa jiru san laaffisiif jettanii kadhachaa turtan baga gammaddan baga gammanneessiniin jedha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkotti gammadanii. Mucaa kana namni wallaaltan hin jirtanii namoonni baay'een hin beektu jedheen abdii qaba. Warroonni hin beekneef immoo beekaa Siraaj jedhama jechuudha. Nama beekamaa nama saba isaatiif ta'u nama uummata isaa nama rakkate gargaaruun sadarkaa tokkoffaarraa kan argamu jechuudha. Egaa innis yeroo dheeraadhaaf jechuudha yeroo dheeraadhaaf ji'oota dheeraadhaaf miidiyaa gama fuula TikTok isaatirraa badee ture. Egaa innis badee namoonni baay'een gaggaafachaa turanii eega gaggaafachaa turan immoo akka inni rakkoo guddaa keessa jiru Ameerikaa keessatti rakkoo guddaan gama saba isaatiin uumame keessa galuudhaan akka mana sirreessaa galee dubbatamaa ture jechuudha. Egaa eega isa dhagaamee namoonni haala tokko tokko balleessaa kan namni hin balleessine hin jiru. Namni yeroo hunda sirrii hojjeta jechuudhaaf ni ulfaata. Balleessaa tokko balleessee jira sirriidha dhugaa balleessee jira. Isaaf jettanii itti gadditanii rabbi achii sin baasinii mana hidhaa san keessaa sin baasinii rakkoo san keessaa sin baasin jedhanii dhaqanii warroonni iddoo inni poosti godhee rakkoo keessan jiraanaaf kadhadhaa akka uumaa keessaniitti amantaa qabdaniin akka rakkoo kana keessaa bahee daa'ima kootiif jiraadhu adaraa keessan naaf kadhadhaa jedhee yeroo inni poosti godhutti baay'ee isaanii koomentii jalatti achittiyyuu afii achittiyyuu akkana ta'e rabbi rakkoo sana keessaa sin baasin jedhanii namoonni baay'een barreessaa fi turan jechuudha. Akkasumas immoo kuusaanii immoo namni hin dogongora isaa hubachuudhaanii saba keetiif baay'ee taatee wanta baay'ee gootee gumaacha baay'ee gumaachite waan ta'eef rabbi rakkoo jiru keessaa si haa baasuu siif haa laaffisu jedhaniitis immoo kanii kadhachaa fi turan hangabootti kan jiranitu jiru jechuudha. Kanaaf dursasii baga gammaddanii baga gammanne hundi keessaniyyuu kan siniin jedhe obboloota koo. Egaa akkuma fuula miidiyaa isaa har'a gadi lakkisetti sa'aatii kana kan gadi lakkise baga gammaddanii waaqayyos immoo kadhannaa koonaaf dhaga'ee jira jedhee gammachuudhaan kan lafa dhungatee ol ka'e jechuudha. Kanaaf baga gammaddan irra deebiidhaan isiniin jedha. Nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu. Annagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jecha. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan gara chaanaala kanaatti dabalamaadha. Warroonni immoo dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha. Egaa akkuma dursa isinitti himetti beekaa Siraaj mana hidhaa keessaa yookiin immoo iddoo itti sirreessaa mana sirreessaa san keessa Ameerikaa keessatti hidhamuu isaan beektu baay'ee jira jechuudha. Akka baay'ee tokko nama gammachiisa dhugaa gaafa jalqabaa yeroon argu baay'ee tokko na gaddisiise. Mucaan kun baay'ee saba isaa kan gargaaruudhaan sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamudha Ameerikaa keessaa. Garuu yeroo tokko aaree jechuudha aarii wayiitti dhimma amantaa fi dhimma siyaasa akkas walitti bu'ee alaabaa gubee hin beektu alaabaa gubee sababa saniif ijoolleen baay'een ittaaranii jiru jechuudha. Aarii sanirraa kan ka'e yeroo inni mana hidhaa yookiin mana sirreessaa ture kanattirree aarii sanarraa kan ka'anii ta'ee jechuudha. Aarii sanarraa ka'aniiti rabbiyyuu achiis hin baasini rabbi akkana siyaa godhu iddoo sanitti akkas jechaanii turanii
kun ta'uu hin qabu ture. Egaa nuti ana mala nuti ta'ee yeroo waa tokko xiqqashuu wanta gaarii walirratti arginu wal faarsina. Wanta gaarii immoo xiqqashuudhumashii wanta badaas yoo walirratti argine oggasuma wal cabsina yookiin immoo mataa walirra garagalchine wal irra dhaabbanna jechuudha. Kun akkuma waliigalaatiyyuu wanta baratamedha. Maal siniin jechuu barbaade warroonni na dhaggeeffattan yoo jiraattan amma dhumaatti jechuudha. Siniifis wanta gaarii siniif ta'a sinii galee. Nama tokko wanta gaarii hojjeteedhaaf baay'ee hin jajinii. Wanta badaa hojjeteedhaafis baay'ee salphisuuf hin fiigine. Nama kamiyyuu ta'e maaliif jennaani mucaa kuni wanta baay'ee hojjetee wanta guyyuma tokkoon immoo dogongoree wanta sangaaf hojjetu hojiin inni fi oolman inni saba isaatiif oole suni guyyuma takkaan bishaan obaastanii jechuudha. Akkas ta'uu hin qabu. Namni iddoo dogongoreetti yoo jiraate dogongora sanirraa irree akka baratu itti dhiyaatanii gorsuu malee wal cabsuun hin barbaachisu. Akkanas yaa godhu akkanas goonanii wanta faayidaa hin qabnedha siniin jedha. Egaa Waaqayyo hunda danda'aadha. Mucaan kuni akkuma adaraa daa'ima kootiif jiraachuun barbaada jedhee yeroo jalqabaa san poosti godhee rabbi gatee isan ganne gara mana isaa deebi'ee jira. Baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Lammaffaa immoo wanti siniin jedhu obboloota koo namni tokko gaafa waa balleessee itti murteessuudhaaf hin fiigidha. Itti murteessuudhaaf yookiin immoo arrabsuudhaaf cabsuudhaaf ajjeesuudhaaf hin fiigina. Dhaabbadhaatii ilaala. Namni sun irraa deebi'amoo itti gaabbamoo gocha isaa saniif hin gaabbamoo jedhaati haala saniin hubadhaatii ilaala malee balleessa dhumanni xiqqoo hojjete saniini umurii isaa guutuu hin farrajina isiniin jedha. Maaliif jennaan namni tokko balleessaa irra barreessee anama fakkeenyaaf amma yeroon balleessetti namni gaafa wayii natti dubbatee kun sirrii miti sirraa himaaf akkana goote yeroo naan jedhu immoo balleessaa koo sanirraa hin deebi'aa jechuudha. Kanaafini balleessaa xiqqoo hojjetameen beekaa siraajisii ijoollee baay'een arrabsaa turan jechuudha. Innis immoo balleessaa isaatiifis akka aarii wanta san godhe dubbatee jira. Garuu immoo uummanni keenya tokkicha yoo qabe gadi hin dhiisu waan ta'eef isaan baay'een kan arrabsanii wannuma hundaafuu inni bahee jira. Warroon achaa turus jettanii warroon naaboo jettaniis immoo kadhannaa gochaa fi turtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Isinis kadhattanii rabbiin keessan irraa hin dhabinaadha. Turtii gaarii.